Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam, "Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Namni Rabbii fi guyyaa qiyaamatti kan amanu ta'e jecha hoggaa dubbatu gaarii haa dubbatu yookaan firra haa callisu jedhan. Li'annahu yeroo ammaa tanaa keessatti hadiisa biraa keessatti maaltu jira ni beektanii? Namni tokko haadha nikaa godhatuun irra xiqqaa ribaati jedhan. Irra guddaan ribaadha. Maali jennaan obboleessa ifii xiqqeessudha jedhan. Ayya yaxqara akhaahul muslim. Obboleessa ifii xiqqeessuu, nama hamachuu waan akka Rabbi bira guddooti. Diliin tun dilii shirki irra badduuti. Maaliif jennaan shirkii Rabbi siif araarama. Garuu tana yoo nama san dhiifama gaafatte malee siif hin araaramu. Akkasumatti ammas hadiisni kun hadiisa xiqqaa nama fakkaata jechuun garuu hedduun irratti ulfaata. Gadi teenyu maaliif nama hamachuu irraa hin qusanne? Yeroo walitti teenyu maaliif nama hamachuu irratti ol kakaasna? Dubbii tana yoo keessa gad deebisnee ilaalle dubbii haalaan guddooti. Obbolee Islaamaa bakka jirutti nama hamachuuf irra haa dhisnu. Khayrii yoo dandeenye gaarii dubbanne, dadhabne immoo haa callisnu. Nama hamachuun khayrii teenya dalaganne hunda nu jalaa nyaatti. Akka ibiddi qoraan nyaatutti khayrii nuti dalaganne hunda nama sanii dabarsite jechuudha. Kanaaf dalagaa ifii dalaganne namaaf dabarsuu osoo hin taane, dilii guddoo sun caraaqqachuu osoo hin taane, Rabbi jecha hoggaa haasofne waan gaarii haasofne waan haa dhiisnu isiniin jaa. Kanaafuu هذا الله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhuguma jaalalti tuni yoo dandeeysanii baramti, halkanii ribaana kuutti adumaan dachiinan marti, nan hambisne yaanni keeti hin dandamane anirra mukni imimmaan buusee rasulaati deemnanirra. Assalaamu alayk ya Rasuulallah, assalaamu alayk ya Habiiballah, assalaamu alayk ya Shumuusillah, assalaamu alayk habiibii kan koo. Dhuguma jaalalti tuni yoo dandeeysanii baramti, halkanii ribaana kuutti adumaan dachiinan marti, nan hambisne yaanni keeti hin dandamani anirra mukni nu imimmaan buusee rasulaati deemnanirra. Assalaamu alayk ya Rasuulallah, assalaamu alayk ya Habiiballah, assalaamu alayk ya Shumuusillah, assalaamu alayk habiibii kan koo, sallallahu alayhi wasallam.